Akkamitti obboleessa keetitti garaa jabaatta? Eessaa naa fidde garjabummaa akkanaa? Garjabummaa wal gorra'u eessaa fidde natti himaa? Anaa dhugaadhaan. Anaa dhugaadhaan ilmaan bulguu sadii adaa. Yaajuuj maajuujiiti adaa warra sadiinu. Adaa dhugamaa siiraan sun. Ilmaan Nuuhii nama sadihi. Tokko Haami, Saami, Yaafisi, abbaa Arabaati, abbaa Suudaaniiti kun ammoo Abu Turkii, wal Kazraji, wal Beerbeer, Yaajuuj Maajuuj. Kana keessa isaan baraana. Abbaa biyyaa ta'an. Yoom akka namaatitti gatii godhan. Yoom ilma abbaa namaa ta'an. Attam baqataan lamaan wal ajjeesa. Akkam rakkataan lamaan wal miidha. Akkamitti obboleessa keetitti yoo jenne rabbiin awwaata wallaahi gabarran kana. Rabbi harka san si haa qabu yoo jenne rabbiin awwaata. Yaa Rabbi awwala naa qajeelchi Rabbii kiyya. Ammaan booda ammoo Rabbii kiyya kana na dhageessisin yaa Rabbi. Yaa Rabbi kana na dhageessisin. Yaa Rabbi kana na dhageessisin. Yaa Rabbi garjabeessa ilmaan teenna garaa jabaate san. Ta azala guyyaa nu itti fidaattu itti dhiyaate san. Ta ambuu nu azzabaaru ta diinan makamee diin nutti diinome san. Yaa Rabbi garaa jabeessa nama goorra'u san. Gara jabeessa mukaan ijoollee teenna miidhu san. Sitti manne ati humna hin qabdu Rabbii kiyya. Innamaa nashkuu. Yaa Rabbi maa naquulu illaa maa qaala abu abu ya abu Yusuf Yaquub annabiy. Innamaa ashkuu bathii wa huznii ila Allah. Innamaa ashkuu bathii wa huznii ila Allah. Rabbi waan kana haa balleessu. Assalaamu alaikum. An Arsiidha ani Wallo waliin jennee hin beeku. Imimmaan kun immoo imimmaan jim jedhee kun kana diidatti dhangala'ee hin hafuu rabbi bira. Galatooma isin nu kabajjanii isin asitti argamuu keessaniif galatooma isin jedha dura isin abboota keenna yeroo baay'ee abbatu ilma waama malee ilmi abbaa waamu garuu ilmi isin waamee baga nu awwaattan isiniin jedha. Tokkoof tokko dhimmi keenya waanuma namni hundi beeku waanuma addunyaan beektu waan ijaan argaa nama jibbisiisu hin jirree har'a nutti uumamte. Isii san akkamitti karaa qabsiifnaa waan jedhuuf isin waamne jechuudha. Oromoon hundi as kee jirti amma yoo laalle amma kana amma kana yoo laalte ati eessa ati eessa yoo jette waliin jirra. Abbeerota qabna Arsii keessaas Oromiyaa keessaas waliin jiraannee waliin guddanne. Keessumattuu walloonni amma erga hojii jala qabnee hojii jaarsummaa jala qabnee waan siyaasaa keessaa baaneetuma isa siyaasaa rakkoo siyaasaa illee qabu akka feetetti yaada kee qabadhu dhiyaadhu jenneeti walitti toshaa jira. Yaada isaa isatti fakkeessi hamma gaafa rabbiin isa qajeeshu qabadhu. Garuu ati Oromoodha. Akkuma naannoo Amaaraa keessa jirrutti immoo isa Amaaraallee isallee waamaa gashaa jira. Akka abbootii gadaattis akka kaawunsilii nageenyaattis erga dhaabbatee qabee fakkeenyuma yoo isinii kaase asii gaafa Oromoon Somaaliirraa buqqa'e deemnee ambarreessaa deemnee dhaabbannee Oromiyaa dura Oromiyaa dura darbee wallo kan achitti qaqqabatee waan qabu qabatee deemee uummata dhaabee wajjin boo'ee akka isaan dhaabbatan godhee gale jechuudha. Gaafa lammaffaan achitti bishaan gallee ture. San boodas gaafa Karrayyuu fi Ituun wal didde Oromiyaan dhaabuu dadhabe waan ifaan beekamu waan ta'eef nama 30 oli walirraa fixan Ituu fi Karrayyuu maaltu sin tuqa jennee deemne wallu ati ati Ituudha ati Karrayyuu jennee addan baasnu har'a nu qeebalta moo nu qeebalta har'a nu qeebaluu dhabnaan waa lamarraa tokkon argatta yoo nu qeebaltan eebba walloo sin eebbisna hin magarta yoo nu qeebaluu dhabdan hin baddan sin abaarree galla jenneeti haala saniin kufanii oduu gumaa takka waliin kaffalin waa takka oduu waliin kennin dhiisnee irraa balleessinee walloon dhuftee araaramne jedhanii akkasitti araarsinee gashinee har'a nagaan jira. Magaalaa Kamisee tanas yoo ilaaltan magaalama Kamisee kana yoo ilaaltan Oromootti dhiisa. Oromoo kun akkuma isin jedhe mana kana kee kan jiru bakka hundaa jira. Ishimti tun yoo bal'inaan waamne immoo mana irra bal'ata. Magaalaa Kamisee kana yoo ilaalte namni gurraachi kee deemu diimaan kee deemu itti dhiisa isa Oromoo. Oromoo dhiisa. Abbaan tokko nama tokko tuqu hin jiru. Wallo haala kanaan jiraate. Wallo Arsii wajjin keessumaa hoo Arsii fi Baalee wajjin akkamitti jiraate? Wallo jechuun biyya muftii daawwiti. Gaddo biyya muftii Jilleeti. Biyya muftii Raayyaati. Biyya amantii babal'isee biyya barsiisaa ture. Ammallee imaamonni keenya warreen nu salaachisan warra Arsiiti as jira. An Arsiidha, ani Walloo waliin jennee hin beeku. Haala kana wajjin jiraachaa jirra. Ammas amma dura dhageenye ergaa daddabarsinee ture. Ergaa dabarsineen waan sun dhaabbatee walii galaa jiran jechaa dhageenye ture. Ammas ni barbaachisaa taanaan hamma bakka namitti wal ajjeesu sanii deemnee yoo doonellee du'i keenya bakka yoo doonellee itti naa jiru. As keessattuu du'a hammam keessa isheenni bahaa jira. Bakka rakkoon jirtu keessa isheenni bahaa jira. Deemaa jira. Mukee deemaa jira. Eenyumaafuu jenneeti uummata keenyaa jenneeti. Kottu siyaasaa feete qabaadhu jennee uummata gashaa jira. Waliin jiraadha. Siyaasaa adda addummaa keenya qabattanii waan isin fakkeesse qabattanii biyyi tun har'a badaa haa ta'u mishaa haa ta'u harka Oromoo jirti lakkisaa jennee haala kanaan hamma nu dhageeffatan walii galaa jira. Garuu namni nama hin dhageenye jira. Inni sun eenyu? Nama garaasaa qofu yaadu. Nama nama qaleen nyaadha jedhu. Ilma nama dhiisa Oromoo. Maaliif tuqama namni karaa deemu abbaa fedhe haa ta'u? Adii haa ta'u gurraacha haa ta'u. Maaliif wal walirraa nyaatu? Maaliif wal ajjeesa? Kanaaf namni sun namni ilma namaatiin daldalu kalee namaa baasee gurguratu garuu nama hin dhaga'u ta'a. Akka amma manguddoon abbootiin amantii jedhan baddee badaa jirta. Of hubadhu of laali. Namni nama nyaatu nama gurguratu namni Oromummaa dhiisa. Kana waan ta'eef wanni kun dhaabbachuu qaba. Nuyi amma akka sila ka'aa ture bal'inaan itti mari'atti walloo itti mari'atti. Walloo akkas siniin jedhe anfiillaa makaadha jedhama maqaa makaadha waa jala wal keessa jira hundumaa waliin jiraata bakka. Isatti dabe immoo isatti dabee isa dide immoo ofirraa lafa kaa'a. Kanaan alatti uummata isaa guutuu qabatee nama isaa wajjin jirate guddifachaadhaan wal guddisee waliin jiraatee wajjiniin guddataa wajjiniin deemaa jira jaarsolee wal keessatti qabatee wal keessa kan hunduma aadaa hundumarraa kan qabatetu jira walloo keessa walloo hunduma qabdi jechuudha. Oromiyaan keessa waan jiru waan Itoophiyaa keessa jiru guutuma qabdi. Kana waan ta'eef of dhaggeeffatu qaba namni. Akkan siniin jedhe dhiigi namaa nama hin faayyatu. Dhiiga namaatiin daldaluun bu'aa hin qabu. Yoo du'aa sinii goone waan barbaaddan hin argattan. Amma bari yoo sun jettee ilaalte haadhi Oromoodhaa ilma boochi jiruma ishii booyaatuma jiraachuudha bakka akkuma dhalatteen booyaatuma jiraatti. Inni ajjeeses hin boochi. Ishiin haadha ajjeesee dhaalmi kiyya yakka hojjette kana godhe jettee boochi. Ishiin duraa du'es hin boochi. Akkamitti booyaatuma jiraatti zalaalamu jiruma jirtu booyaatuma akkamiin duuti. Maaliif kana yaadne? Jira bara as keessa as keessa illee Itoophiyaa tana kee biyyuma tana kee Oromiyaa tana godinuma keenya keessa illee warri nama dhiiga namaatiin daldalu jira lakkisaa jechaa jira. Nu dhagaa jiran immoo barakaa ta'an nu dhagaa jiran. Kan dhaga'uu dide itti mari'achaa jira. Ammas nu dhaggeeffadhaadha. Nuyi bal'inaan hin mariisisna. Baatee qofutti mari'ataa, jiille qofu mari'ataa, dawween jira, as keessa hundinuu jirani, kamiseen jira. Walloo bal'aadha hamma raayyaa deema. Kanaaf hin mariisisna uummata keenyas namas bakka buufannaa barbaannaan hamma achii dhufna. Nuyi amma waan kun walii galaa jiran dhaabbataa jiran seenee turre. Yaada adda addaa keessa waan jirruuf rakkoo adda addaa keessa waan jirruuf kan qabnee kan gadhiisnu wallaalleerra. Kana waan ta'eef isin dhaggeeffadhaa barbaannaan hamma bakka barbaachisaa ta'ee deemnee waan nurraa eeggamu gochuudhaaf walloo kaateetti amma nuyi namoonni muraasni kun aggaa dubbannu akka wallootti dubbachaa jirra malee akka nama dhuunfaatti miti. Akka wallootti dubbachaa jirra. Akka Arsiittis akka Oromiyaa guutuuttis asuma keessa jira facaasaan keessan hundumtuu wal keessa jira asuma jira waan ta'eef nu dhaggeeffadhaa jennaa itti fufnaa. Mee warra badii balleesse barbaada. Amma Warra badii balleesse murtii isaanii maali? Amma nuti warri badii balleesse namni hin balleesse itti fakkeessa. Haadha haadharraa waa guduunfaa hiikkataa jira. Namni itti fakkeesse waan baay'ee hojjetaa jira as keessatti illeedha. Ammas tokko badee jira ani garasuma gara badiin deemaan jedhe harkaa kennatu murtaa galu. Murtee isaadhaa waliin taanee laalla. Isa immoo duraatu isa booyus imimmaan irraa haqnee akka jiraatu goona. Jiruu nagaa akka jiraatu goona hin eebbisna. Hin qajeeshina jiruu nagaa akka jiraatu goona. San booda Oromoon aadaa qabdi. Aadaatti wal waliin jiraachistu qabdi. Waan murtee murteessitu qabdi. Biyyatti haa jiraatu. Walloo keessatti amma yoo rakkoon argame rakkoo argame ati achi jiraadhu ati as jiraadhu. Rakkoon maa argamaa miti ni argama namni nama ni ajjeesa haala hin taaneenis haala ta'uunis itti fakkeessees waa hin hojjeta. Garuu harka kennatu qaba. Muka kee deemanii akka ilmaan bineensaa jiraachuudhaan wanni nama dhiisu hin jiru. Badeen jira haa baduunis immoo karaa miti. Karaa miti waan ta'eef amma murtee takka lafa kaa'uudhaaf mari'annee waan keenyuuf namni waa hojjete namni waa hojjete baqatuu hin qabu balleesseen jira jedhee of beeku of beeku mataa isaa beekee yoo as garagale murtee lafa taa'aadha aadaa bal'aa qaba aadaa addunyaan itti bultu qaba Oromoon hin rakkanne amantiinis immoo akkuma amma sila jedhamaa ture amantiin keenya warra walirraa barsiisaa wal barataa ture walirraa barataa ture kanaafuu an kanuman jechuu barbaada asirratti deebi'uudha dura. Atis ilma Oromooti inni yakka hojjette inni waa balleessite kottu deebii balleesseen jira jedhi asumaan itti fufaa waan argan hojjedhan jedhiis hin barbaachisu. Fala si falla fala argatta fala jiruu kan jiraattu argatta. Kana booda immoo biyya balleessuu hin dandeessu uummanni Oromoo yoo takka ta'e badiin gara biraatti si qaqqaba waan ta'eef of beekii deebii. Namaan hin daldalina namaan hin daldalina. Wallo jagna ati cabsi daaki hin jedhin. Arsii ati maal taateetta dhiira hin jedhin. Ma waan hin taane waan hin fakkaane. Qarshiidhaaf jettee yookaan nyaataaf yookaan waliin jiraachuuf yookaan dubartii takkarra wal diddan beekna bara. Yookaan nama lama nama tokko nama wal dida. Yookaan dubartii mana namaa gashitanii irraa nyaattan tanaa wal diddan. Waan hojjetamu quba qabna beeka. Haadha abbaa ishiitti waa gochuu baateeti achumatti kashlabbee qallabaa jirti. Kanaaf waan hin taane hin kaastanii dhimma dhuunfaa keessan hin kaastanii dhimma uummataa hin godhinaa. Dhimma uummataatii miti kun. Dhimma uummata Oromootii miti kun. Dhimma uummata Itoophiyaatu guutumaattuu miti kun. Inni siyaasaa akkuma jiru ta'e kana waan ta'eef. Arsii fi Walloo jedhiiti sarchi godhiiti dhaqi ilaali. An dhaqee ilaale malee laayiviin isaanii natti hin dhufu. Wallaahi natti hin dhufu. Maaliif inni nan balaaleffadha bakka san dhaquu hin danda'u. Miskiina garaa akkasitti garaa qullaan iyyuu ilaaluu hin danda'u. Ka Wallootis miskiina akkatti afaan banee iyyu ka Arsiitti kan afaan banu ilaaluu hin danda'u. Saniifuu gaafa narra ga'e kanaatti dhufe na issaala ofirraa. Keessan galuu hin galle isa gammaadha. Laakiin namni nama qabde takkaan dhahee ajjeesee boo ilma namaatti hin taphatini. Nafsiin nafsi akka keetiiti. Lubbuun namaa takka gaafa takka baate takkumaan dha ajjeesa. Dhiiraa fi dhiira wal goosisuu, boquu irraa muruu yookaan harka irraa muruu yaa kee wallaahi waa fokkataadha. Nama azabuu rabbiin hin jaalatu boo nama ajjeesuu hin jaalatu takkaa yoo dhootte ajjeese takkaa irraa gaafatamta. Gaafa asii azabdee asiin kuttee achiin kuttee nama azabde akkuma hin dilee hanqisi guddata. Saniifuu mataa keetiif jiraadhu. Godhii namaatiin hin godhin. Xurii eeggadhu. An mataa kiyyaan hin jiraa gaafna dhufe anatti ofirraa danda'a.